tokkoffaatti Lionel Messi rukuttaa penaltii argachuudhaan carraa Argentina wal qixxeessuu argateetti kan ture ta'us garuu rukuttaa penaltii kana Lionel Messi osoo hin galchin kana fi goolii kan Egypt Mustafa Shobar Messi jala penaltii kana kan deebisee goolii kun Shobar jechuudha tapha boqonnaa duraatiin kubbaa goolii ta'uu danda'u sadii taphattoota Argentina jala deebisuudhaan ka'umsa addaatti kan mul'ise rukuttaa penaltii Lionel Messi dabalate yaalii Alexis McAllister addanitti bu'uudhaan yaalii akkasumas ammoo yaalii Julian Alvarez gooliitti dhiyaate deebisuudhaan ka'umsa beessa taphataan kun kan mul'ise tapha taphni boqonnaa duraas tursummaa Egypt 1-0dhaan kan xumurame boqonnaa deebii Egypt guutumatti tisarratti xiyyeeffachuudhaan kubbaa deebisan injifachuutiin hanga taphichi xumuramuudhaaf daqiiqaa 11 hafootti bu'aa qabeessa kan turan taphattoonni Egypt daqiiqaa 58 irratti goolii lammaffaa Egyptiif Zikon galcheeti kan ture ta'us jalqaba Lisandro Martinez irratti balleessaan raawwatameera jedhamuudhaan vaariin erga ilaalamee booda gooliin kun osoo mirkanaa'in kan hafte ta'us turtii daqiiqaa 9 booda Ziko mataansaa goolii galchuudhaan tursummaa Egypt gara 2-0tti kan inni bal'isee taphichi waan xumurame fakkaateeti kan ture yeroo kanatti deeggartoonni Egypt istaadiyeemii keessa turan gammachuun yoo fishilqan kan Argentina ammoo gadda guddaa keessa kan turan istaadiyeemitti argamuudhaan taphicha daawwachaa kan ture leenjisaan Atletico Madrid lammiin Argentina Diego Simoneen yeroo 2-0 Argentinaan durfamaa turte gadda guddaa keessa leenjisaan kun kan ture ta'us galata Lionel Messi fi ta'uutiin taphataan kun waan hunda kan jijjiiree daqiiqaa 79ffaatti Cristiano Romero addaanitti bu'uudhaan goolii Argentinaaf kan inni galchee goolii kanatu taphattoota Argentina karaa taphaatti kan deebisee goolii kana booda taphattoonni Argentina kaka'umsa olaanaatiin yoo taphatan kan Egypt garuu dhiibbaa guddaa keessa seenuudhaan taphachaatti kan turanii goolii Cristiano Romero galchee kana Lionel Messi qilleensarra haala kan mijeessee fi daqiiqaa 83ffaatti Messi goolii qixxeessituu Argentinaaf galchuudhaan kan wal qixxeesse Argentinaan daqiiqaa 4 keessatti goolii lama galchuudhaan kan wal qixxaattee daqiiqaa 90 xumuramee daqiiqaa qisaasee lammaffaatti ammoo taphataan Chelsea Enzo Fernandez goolii injifannoo sadaffaa galchuudhaan Argentinaan 2-0 durfamurraa ka'uudhaan daqiiqaa 13 keessatti goolii 3 galchuun 3-2 injifattee marsaa taanuuf kan darbite taphattoonni miseensonni leenjistootaa fi deeggartoonni Egypt daqiiqaa 13 xumuraa keessatti waan dirree keessatti ta'e sana amanuu hin dandeenye taphattoonni Argentina abdii sonkutiin falmachuudhaan injifatanii mirgaan kan isaan galanii qabxii taphichaa kan jijjiire Lionel Messi gammachuudhaan yeroo ba'us dirree keessatti kan mul'ate Messi taphaan booda yaada kenneen gareen kun abdiin kutuu qabxii galmaa'etti hedduu gammadeera jechuudhaan Lionel Andres Messi taphichaan booda kan dubbate Lionel Messi ga'umsa mul'iseen taphataa cimaa taphichaa jedhamuudhaan kan filatame taphataan kun waancaa addunyaa bara dorgommii kanaatiin deebiin ga'umsa addaa mul'isaa jiruun walitti aansuudhaan taphataa cimaa taphichaa jedhamuudhaan filatamaatti kan jiru waancaa addunyaa bara kanaan taphoota 5 goolii 8 galchuudhaan kubbaa goolii galee tokko Lionel Messi kan inni mijeessee waliigalaan waancaa addunyaatiin bara 2006 galee hirmaachaatti kan jiru waliigalaan kubbaa goolii galee 9 waancaa addunyaatiin mijeessuudhaan sadarkaa tokkoffaarratti kan argamu goolii 21 galchuunis dursaatti kan jiru Kylian Mbappeen goolii 19 Lionel Messi hordofaatti kan jiru waancaa addunyaa bara kanaatiin ammoo Lionel Messi goolii 8 galchuudhaan yoo dursu Kylian Mbappee fi Erling Haaland goolii 7 qixaan sadarkaa lammaffaarratti kan isaan argaman Messi bara kana qofa rukuttaa penaltii 2 Argentina argatte osoo hin galchin kanaaf kaleessa goolii Argentinaan ittiin dursu gara taphaatti ittiin deebi'uu dandeessu taphataan kun Lionel Messi osoo hin galchin kanaaf sila Argentinaan mo'atamtee dorgommii keessa kan baatu osoo ta'e rukuttaa penaltii kana Lionel Messi osoo hin galchin hafuusaatiin wal qabate tariqee saaxilamuu danda'a kan ture 1-0dhaan yeroo durfamaa turan rukuttaa penaltii kana Lionel Messi osoo hin galchin kanaaf akkasumas immoo tapha Argentinaan Oostiriyaa 2-0 injifatteen 1-0dhaan ittiin carraa ittiin dursu kan argatte Argentinaan rukuttaa penaltii kana Lionel Messi osoo hin galchin kanaaf boodarra garuu Lionel Messi mataansaa goolii 2 inni galcheen Argentinaan 2-0dhaan Oostiriyaa kan injifatte Zlatan Ibrahimovic taphichaan booda tapha kaleessaatiin booda taphataan kun yaada Lionel Messi ilaalchisuudhaan yaada kenneen Messi daran sodaachisaa ta'aa jira eenyuyyuu taphataa kana biraan ga'u jechuudhaan taphataa kana kan dinqisiifatee sadarkaan irratti Messi argamu kanatti taphataan kamuu biraan ga'u Lionel Messi waancaa fi badhaasota dhuunfaa hunda injifateera ammas garuu umurii 39
dirree keessatti falmachaa jira jechuudhaan kan inni dubbate. Miseensonni Egypt abbaa murtee taphichaa sirrii miti jechuudhaan Arjentiinaaf loogeera jechuudhaan kan isaan mormanii leenjisan Egypt Hossam Hassan abbaa murtee fi FIFAn Arjentiinaa fi Lionel Messi dorgommicha keessa tursiisuuf jecha haqa dabsaniiru jechuudhaan kan isaan mormanii itti dabaluudhaan kana booda taphoota waancaa addunyaa hin daawwadhu jechuudhaan leenjisaan Egypt Hossam Hassan kan isaan dubbatanii goolii lammaffaa Egypt kan galche Ziikoon ammoo abbaa murtee looganiiru waancaa addunyaa bara kana haqummaan qabu jechuudhaan kan dubbate. Taphataan seena qabeessa Egypt Mohamed Abou Tarikaan ammoo Egypt kan taphattee FIFA Lionel Messi fi abbaa murtee taphichaa waliin jechuudhaan innis mormii qabu kan dhageessisee Abou Tarikaan waa'ee Messi ilaalchuudhaan yaada kenneen Arjentiinaan Lionel Messi malee waancaa addunyaa hin injifattu isaa malee akkuma garee biyyaalessa birootti ammas umurii 39 Lionel Messiin raajii hojjechaa jira jechuudhaan Abou Tarikaan Messi kan jaje. Taphichaan komii fi mormii guddaa kan kaasise gooliin sadaffaa Arjentiinaa osoo hin galiin dura sarara penaaltii keessatti Mohamed Salah irratti balleessaan raawwatameera penaaltiin nuuf mala jechuudhaan kan jedhudha kan mormii guddaa kan kaasise VAR garuu irra deebiidhaan penaaltii kennisamuun kennisu jechuudhaan viidiyoo sana erga laalee booda balleessaa miti jechuudhaan abbaa murtee taphichaa kan isaan murteessanii kanatu miseensota Egypt kan mufachiise Egypt yeroo jalqabaatiif fi marsaa mo'atanii darbuuf kan isheen geesse pirezidaantiin Egypt Abdul Fattah Al-Sisi isin goota isinitti booneera jechuudhaan miseensota garee biyyaalessa Egypt kan isaan jajanii qabxii galmeetti hedduu booneera fuuldurri keessan ifa jechuudhaan pirezidaantichi kan isaan dubbatanii kaleessuma tapha biraatiin Siwiizerlaand marsaataan of darbu kan mirkaneeffate Siwiizerlaand fi Koolombiyaa tapha daqiiqaa 90 dilee goolii malee akkasumas immoo daqiiqaa dabalataa 30 waliin morkachuudhaan daqiiqaa dabalataa 30 goolii walirratti galchuu hin dandeenye biyyoonni kunneen sadarkanaanis penaaltii kennameen Siwiizerlaand 4-3 injifachuudhaan marsaataan of kan darbitee gama Koolombiyaa Davinson Sanchez fi Camilo Hernandez penaaltii taphattoota osoo galchiin hafanii Siwiizerlaand ammoo Manuel Akanji penaaltii kana osoo galchiin kana fi marsaan nusa xumuraatiin Arjentiinaa fi Siwiizerlaand kan waliin morkatanii taphoonni nusa xumuraa boru taphatamuu kan eegaluun boru halkan sa'aatii 5 irraa eegaluudhaan Firaansii fi Morokkoon murkiin taasisan eegama waancaa addunyaa kanaan biyya tilmaama olaanaa kan argate Firaansii keessattuu sararri fuulduraa Firaansin goolii hedduu galchaati kan jiru Kylian Mbappé, Michael Olise, Ousmane Dembélé akkasumas immoo Barcola fi Desiree Doué ga'umsa addaa mul'isaati kan jiranu Kylian Mbappeen waancaa addunyaa kanaan goolii torba kan galchee akkasumas immoo sarara gidduu lakkoofsa qodaa taphachuu erga eegalee booda taphattootaaf kubbaa mijeessaa kan jiru Michael Oliseen tapha kanaanis garaagarummaa taphattoota uumuu danda'an keessaa Olisee fi Kylian Mbappeedha. Taphattoonni kunneen waancaa addunyaa bara kanaatiin qindoomina addaa mul'isaati kan jiranu. Morokkoon ammoo waancaa addunyaatiin ga'umsa addaa kan isheen mul'isaati jirtu bara 2022 sadarkaa afuraffaan xumuruudhaan seenaa waancaa addunyaa biyyoota Afrikaa kan isheen jijjiirtee biyyoonni Afrikaa kudhan waancaa addunyaatiin bara dorgommii kana hirmaachaa turan keessaa Morokkoo qofa kanaaftee biyyoonni 9 ramadiirraa darbaniiti kan turanii ta'us garuu biyyoonni hafan marsaa 16 erga ga'anii booda dogoggoruma isaaniitiin dorgommii keessaa kan isaan baanii Egypt kaleessa goolii 2-0 dursaa turte daqiiqaa 13 keessatti goolii irratti galeen dorgommii keessaa kan baate akkasumas immoo Senegal goolii 2-0 dursaa turte daqiiqaa 86 booda goolii irratti galeen Belgiumin 3-2 mo'atamtee dorgommii keessaa kan baate akkasumas immoo Cape Verdenis daqiiqaa 90 akkasumas immoo daqiiqaa dabalataa 30 Arjentiinaa waliin morkachuudhaan Arjentiinaadhaan mo'atamtee dorgommii keessaa kan baate akkasumas Côte d'Ivoire dabalatee biyyoonni hafan carraa marsaataan of darbu argatanii ta'us garuu dogoggoruma isaaniitiin biyyoonni Afrikaa dorgommii keessaa kan isaan baanii borommoo kan ardi Afrikaatiin kan hirmaachaati jirtu Afrikaa bakka bu'uudhaan jechuudha. Morokkoon morkiin Firaansii waliin taasistu kan eegamu ta'a. Odeeffannoo ispoortii OBN irraa dhaggeeffachaa jirtu baankiin daldala Itoophiyaa ispoonsara odeeffannoo ispoortiitii ergaasaa dhaggeeffanne walitti deebi'a. Baankii daldala Itoophiyaa guddaa galateeffannaa Saadam Mustafaa godina Buunoo Baddaleerraa kan barreesse Lionel Messiin leenca kubbaa miilaa addunyaa kanaati jedhee gaalatammoo Khalid Falluu Jimmaa Saxxamaarraa Egypt mo'amuun ishee baay'ee na gaddisiisee Magarsaa Moosaa godina Abbaa Boorraa kan barreesse waa'ee
Savinio jedhee Savinoodhaan wal qabatee taphataan kun Manchester City gadhiisuudhaan Tottenhamitti makamoo akka fedhii qabu gaafamaatti kan ture hanga ammaatti garuu Tottenham taphataa kana mallatteessifachuudhaaf fi jijjiirraa ganna kanaatiin gaafii isaatiin jiru milkeessaa caalaa Wallagga Lixaa yubdoorraa kan barreesse waa'ee jijjiirraa Arsenal jedhee kan isin biraan geenyuun isaa Hussein Mohammed Jimmaarraa kan barreesse waa'ee Liverpool jedhee Aliyyi Ahmed Harargee Lixaarraa kan barreesse qophiin keessan beeysaa Muhammad Salaan nagaddisiisee kan jedhee kan latamoo Nuura Abbaa Tamaam Manchoorraa odeeffannoo ispoortii beeysaa kan jedhee Junaddiin Abduu Godina Jimmaa Qarsaarraa kan barreesse waancaa addunyaa bara kanaa England shaampiyoonii taate kan jedhee Saladdiin Taajuu Manchoorraa waa'ee Liverpool mallatteessifachuudhaaf gaafii isaaf dhiyeesseetti ture dhiisuudhaan PSG'tti makamuudhaaf waliigaluun isaa ni beekama. Kanaafis gara Liverpool osoo hin taane gara PSG'tti ni makamaaf kan eegamu yaan Diomandeenii Widaad Abbaa Tamaam Jimmaa Qarsaarraa kan barreesse Liverpool bakka Muhammad Salah eenyu mallatteessifachuu barbaada kan jedhee hanga eenyaatiin Yandoo Maandeedha kan ture. Yandoo Maandeen garuu filannoo isaa PSG erga taasifate booda bakka isaa bakka Muhammad Salah jechuudha Summerville bakka buufachuudhaaf Liverpool hojjechaati kan jiru. Awwal Jihaad Jimmaa Qarsaarraa Liverpool taphataa kan fidachuu barbaada jedhee Wandimuu Mulaatu Iluu Abbaa Wuriyaayoorraa kan barreesse waancaa addunyaa bara 2026 Spain shaampiyoonii taate kan jedhee iddoo isaa lammeessaa Iluu Abbaa Wurraa France shaampiyoon addunyaa osoo taate natti tolaa kan jedhee Yusuf Ahmed Harargee Lixaa Odaa Bultumirraa kan barreesse qophiin keessan beeysaa kan jedhee barataa jireenyaa Dirriibaa Abdiisaa jechuudhaan magaalaa Baddaleerraa rakkoon injifatamuu biyyoota Afrikaa maali kan jedhee kan latammoo Eliyaas Olaanaa Iluu Abbaa Wuriyaayoorraa jijjiirraa Manchester United wal qabatee jedhee Manchester United maqaan isaa taphattoota hedduu waliin kaa'ate kan ture ta'us garuu hangammaatti taphataa tokkollee mallatteessifannee ta'us garuu taphataa Sarara Gidoo Atlaantaa Ederson mallatteessifachuudhaaf gama hundaanuu walii galuudhaan taphataan kun qorannoo fayyaa qofatu kan isaa fi Musliim Abbaa Moggaa Jimmaa Qarsaarraa Lionel Messiin dhugumatti taphataa cimaa addunyaa kanaatiin badhaasiin Ballon d'Or 8 ni malaaf jechuudhaan kan barreesse. Kana latammoo Amir Abdoo Bunnoo Baddaleerraa waancaa addunyaa bara kanaa France shaampiyoonii addunyaa ni taate jechuudhaan kan nuuf barreesse. Odeeffannoo jijjiirraa taphattootaatti wal qabatee muraasa isin biraan ga'uu fi Arsenaal jijjiirraa ganna kanaatiin taphattoota keessattuu sarara fuulduraarratti akkasumas sarara gidduuratti taphattoota ni mallatteessifataaf kan eegamu. Kana keessaa immoo filannoo jalqabaatiin Arsenaal hordofaatii kan jiru Morgan Rogers ammas xiyyeeffannoon Arsenaal akka gabaasa Zaatleetikitti taphataa kan akka ta'ee fi Morgan Rogers jijjiirraa waancaa addunyaatiin booda Arsenaalitti makamuudhaaf fedhii akka qabu Zaatleetik kan gabaase. Liverpool immoo taphataa sarara gidduu lammii Meeksikoo Gilberto Moraa mallatteessifachuu akka barbaadu kan gabaafame. Taphataan kun waancaa addunyaatiin ga'umsa addaati kan mul'ise. Kanarraa ka'uudhaan kilaboonni kan akka Liverpool taphataa kana mallatteessifachuudhaaf hojjechaa akka jiran kan gabaafame. Odeeffannoo keessatti xumuraatiin immoo Tottenham wal qabate Tottenham ammas jijjiirraa ganna kanaatiin taphattoota ciccuma mallatteessifachaati kan jiru. Taphataa sarara fuulduraa kan Bournemouth Junior Kruppii paawundii miliyoona 85 mallatteessifachuudhaaf taphataa kana waliin haasaa akka eegale kan gabaafame. Waancaa addunyaatiin ga'umsa addaa kan mul'ise gooliigaan lammiin Cape Verde Vozina kilaboota hedduutiin barbaadamaatti kan jiru. Kana keessaa immoo kan garee waancaa addunyaatiin ga'umsa addaa mul'ise kun Lionel Messi gareen of keessaa qabu Inter Miami taphataa gooliigaa kana mallatteessifachuudhaaf akka filannoo jalqabaatiin gooliigaa kana waliin haasaa akka eegale Maarkaan kan gabaase. Waliigalaan odeeffannoo ispoortii yeroo kana xumureetan jira. Qophiileen OBN itti fufuu turtii gaarii.